Bilaashiimi namni bilaashitti maallaqa bareedaa kana bilaashitti hin baasuu beek. Hunda namaa kana guyyaa inni baasullee annin beekaa beek. Numan beeka, namni kun guyyaa waa baasuu qaba. Namuu guyyaa qaba. Guyyaa waa baasuu qaba. Namni an argu kun hundi isaa an amma lakkaa'u malee guyyaa baasuu qaba. Horiin hin hafu, numa baya horiin, namni waan ati jirtuun horiin numa bayatu. Garam bayee sansumaa fi rabbii keettu walitti beekatu. Ammoo maallaqni ni seenas ni bayas inni du. Waan an gammadurraa Namni maallaqni keessan har'a mana kana keessa oolee, wanni rabbi biraa eeggannu jabduu waan kana duuba. Hawaasa shamarranii, hawaasa obboleeyyan keenya haawaa, warri haawaa isin injifatee beeki. Akka qubsumatti illee durumaanuu isin injifatanii jiran. Ani eebbisaan ture beeki, baallii biyya warra biyya faranjii jennaan nuti akkas jennaa balqoo biitee hin jiru. Warra biyya faranjii hunda baallii isaanii waan irraa hafellee anaatu dubartii kenne du. Akkasii beek, durumaanuu kennee beek. Har'allee ta Torontollee hunda isinirraa duguugee dubartii kenne du. Katabinaa siima kana. Bargizee garii du'uurra wayyaa beek. Nama odoo inni mataa dhaabee taa'u jaartiin waa kennitu an ta'uun fedhuu beek, odoo waan si ajaa'ibsiisurra. Du'uu naa wayya malee. Maal shifii takka malee ligidaa akka taa'u kana, a'uuzu billaahi. Baguma rabbi isin nan godhiin duuba. Maal jette? Hundaanuu immoo ani haawwan kana keessa gaafa hawaasni biyya teenya beelawe jechuma tokko qofa guyyaa tokko dubbadhe, yeroo takka 14,000,000, yeroo takka gaafa Boorana beelawe 7,000,000 biyyuma tana keessaa na bira dhufe duuba. Haawwan sun gariin as keessa jiratu. Warri garii reefuu maqaa dhaga'ellee ni jiratu. Akkas ta'uu ni beektan amma isin. Badhaasa akka mootummaa biyya teenyaa sanitti Boorana gaafa 7,000,000 badha gargaarsa geessine, maqaa jara kanaatiin badhaasa qaamarraa ol aanurraa waraqaa ragaa fuudheen harka kiyya kanaan. Abshiru, abshiru, gammadaa isiniin ja'an. 10,000 san waan tokkotti yaadin duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa baay'ilama seene waan anaa kennitan ana bakka buusa jedhu. Hedduu du'aayii dheerallee hin feesu. Du'aayii reefuun goone itti naa deebi'aa san ni hunjiin san. Hogguma horiin kee si biraa akkaawuntii teetirraa ta rabbi irra dabre, rabbi biraa qoonni kee dhume duuba. Gammadaadha akka nama tokkotti. Namni tolina lammii isaa argee areeda hin qabne fila jedha. Lammiin tee hoggaa tolte areeda hin qabne filuu feete. Yoo lammiin si harka fashalte rifeensa qabdu ofirraa buqqisuu feeta jedha harkaan. Soo quban qabaanne. Nama lammiin itti baddellee rabbi nu godhini. Sheekotii farriftuu, lammii farriftuu mudattellee ta'uu hin feenuu beeki nuti. Hin feenuu beeki kas. Namni farraa lammuma farraa mudatatu. Miskiina lama sii gala. Ani waa isinii himatu. Baaburri baasni yoo xayyaarri masgiida Ibnu Abbaas kun qulfiinsaa dhawamtee jirti duuba. Qulfii sanii dhaama jettee hin shakkin. Nama baabura sanirraa hafu qofaatu na yaachisaan duuba. Si galaa waan anjuu kun? Kuni qulfii isaa dhawamtee bar ka'ee bar kun. Hin dhaabbatu kun. Abadan rabbiin uf duuban deebisu. Nuti akka nama keessummaa tokkotti dheengaddas halees jara kan akkas jedhanii ture. Masgiida kana nuti rabbi nu beeka. Amaanaa rabbii khaznaa dachii samii qabu sanii kennine duuba. Akkasii beek. Rabbii dachii samii qabu. Rabbii khaznaan waa hunda harka isaa jirtu. Masgiida kana nuti rabbitti amaanaa kennine duuba. Abadan masgiinni akka reefu inni jee kana yoo amata lama kafaluu baate saayina goonee maal goonee jaasa maal jechuu isaati, namtichi sun maal jaa kolkolo wayi mana namaatii kun gurra kana dhaga'uu hin danda'u waan akkasii duuba. Deebinee edaa waan rabbi ammas walii goona, abadan hin godhamu akkas. Ammoo rabbi harka keenya irratti ani waan isinii gammadu, feetan isin mataa dhadhaabaa taa'a, ani waan isinii gammadu Zamana isin jirtan keessatti carraa masgiinni kun yeroo teessan keessa dhaabbatuun carraa jabaadhaa beeka. Namni gariin qalbiin isaa darreedhaa beeka. Nama qalbii darreellee hedduu qabnaa beeka. Hormaanni baajii fi qabeellaa wajji jaan. Abaluu horii qabaan baajii lakkaawanii qabeellaa lakkaawaniit horiin 100 guuta malee horiin fayyaa qabu qofti 100 guutu. Hormaanni baajii fi qabeellaa wajji jaan. Annin beeka lammii tana an naman dalagaa beeku umrumaa'u nama kana akkana fuula keessa laalee beekatu. Namni wal jala sattarama waluma jalatti Rabbi aakhirallee nu haa sattarutu. Basii galee dhiirti murti guuto lafeen calanqoo ciifti ja'an san calanqoo qofaami gadaamee isaan calanqoo goggoynee beek. Dhiirti ta'as jirtu tana dhiirarraa waatu dhiiraa taraaree mana goote. Masii galee dhiira biyya qiblaan beeyne qiblaatti goote. Dhiira biyya salaatan beeyne salaata garsiifte. Biyya soomanan beeyne soomana garsiifte. Biyya iidan beeyne iida garsiifte. Sani dhiirtii beek. Dhiira biyya masgiidan beeynetti masgiida goote. Dhiirti tun dhiira laaftuumi beek. Dhiira jechuun dhiira saalaa jechuudhaami. Hootatiif jaakkeetaa jechuumi. Dhiira Rabbi bira dhiiraa jechuudha. Rijaaluun laa tulhiihim tijaaratun walaa beey'uun an dhikrillaahi wa iqaami salaati wa itaa'i zakaat. Rabbiin hiyyeessaami beek. Sheer haa seennuudha waywaatu jira namtichi hodhu taa'i bakka. Wallaahi mucaan kun ni ifaa jedhu. Anuu garaa na nyaate Rabbiimi anuu garaa na nyaate. Nuti piroojeektii mashruu'a masgida Ibnu Abbaasitti dhaabbate kana sheer haa taanuu jechuu lallabu jira malee kadhaan se'in kadhaafaan se'in kadhaamii bar kun. Kootaa sheer kana haa bitannu. Sheer darajaa qabaa meeshee maal jedhanii maqaan isii waan sun sheeruma wayiin tokko godhe. Sheer tokko sheekh hoggaa gurgurru baankii gurguraa turre. Zabana dheeraa baankii raammis keessumaa'u dhaabbattee lafa jirti guddatte didibbifte ifaa fuutee deera jirti dibibbifte dhufa jirti sawaabaa lama darban jee bar ni beektaa ishaashoo ni beektaa ishaashoo ifaa fuutee deera jirti jee bar didibbifte dhufa jirti sawaabaa lama darban sawaabni lama buqqee lama miskiina wallaahi gaafa ijoolleetii beek ifaa fuutee deera jirtiin sun illee lafa geesse sheer. Namni akka maallaqni isaa achi keessa guddaatini inni nuu humna qaba namtichi. Har'a warri kuma sheer 10,000 sheer 10,000 bite. Qajeellotti hubadhu. Dubbii fi moluu yeroo nama miliixeen argan jaantu. Barge oduma akka taa'an nama miliixi. Namni gariin teessoo irratti rafa. Teessuma irratti rafan jedhan afaan Oromootti. Teessumarra rafnaan si harkaa dhumatti. Sareefu maal jedhan yoo jette. Maazaa qaala aanifaa ka quraanni jeessan tayaadu. Teessoo irratti rafan jedhan. Warri har'a 10,000 sheer bite. Miskiina wallaahi. Warri 5,000 sheer bite. 3,000 bite. Ilaa 500 ga'utti warri kun sawaaba mana kanaa keessatti sheeri. Ilaa yoom? Ilaa qiyaaman dhaabbattutti jechuudha. 10,000 kun waan yeroo takka raashinaan bitanii nyaatanii fixan seete. Akkasii mi bar. 5,000 kuma magaalaan dhayxee raashinaan bittee baatii dhuftu fixxu seete. Laa. Kuni waqfii islaamaa jedhaniini. إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله إلا من ثلاث. وسدي ملي سوامني قبري سينان ورقان ما أجمع فهمت جد. دلاتي دنيا قبا جرتو فورمو ما وهي قوتما. ربي فورمي تنج فورمي خيري تقوتم تربي نوها قردو. ورقان بنامي قيو وهي قوتما ديما. قيا لبون سراباته أتشتي سمودان اتقول أما ورقاسا. خلاص أسبو دواني سرا خطبم تنهفن. مال ملي وان أكأر أمه الجنوخنا. ونكتب ما قدموا وآثارهم نما واقف دوبة إيس إلما آيا إلمو آيا قبضو إلمامي إلمو دمالي نمني قريني تقول إلمو في إلمي قراقرون ما قوابر إلمو ديرا في دوبري هند إلمو إلما يوجان ديرا قفتا أكسيمي شريان ولا دجي إلمو هذا أبادو آي قود رحمة خدتوف صدقاء جارية جتون تانتو صدقاء سوام نسي يرو تكن جن جتو سلا أرى نتين أنين كتابة همخون سلا وان كان إسنتون إبسون تري لفو مجلة في تماليدو أكا إثين أبدو نمني بيغ نمني أكا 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 أبي أكو من فيني تاجاني بيغ Dhuunfatti yoo goone maasha Allah, sheeritti yoo goone illee akkasuma. Man banaa lillaahi masjida reefu jedhan sun hundi 5,500 fi 10,000 kanaa wajji lakkaawamee hundi nama mana jaaree jaamatu. Hum qawmun laa yashqaa bihim jaliisuhum. Namni har'a mana kana ol seene tokkollee nu kasaaraan hin galuu beekidu. Niyyalleen niyyaa da'iifaa haa taatu. Niyyaan namticha na dura taa'uu kun. Ni dhageessanii amma waan isinitti haasoo kana. Eemoo ee. Qalbii bakka biroo kaayanii mimoorii wanni hin qabne qafoo na dura keessee taa'ullee hin fedhuu beekee. Dhuguma si himaa beeka. Daqiiqaa shanan san qaamaa qalbii asitti deebisuu qabna duba. Wanni guyyaa irraa as ooltaniif bilaashiimi. Guyyaa biroo bakka biroo ka ooltan san nama itti lakkaawwatan isintu beeka. Guyyaa har'a mana kana ol seentan nama lakkaa'u jira sawaaba isaatu. Lakkooysi daqiiqaa sanirraa ol deemaa deema. Abbaa bahee gabbu'aa deema. Kun ol deemaa deema. Eega kursii tanarra teessirraa ni hisaabamaa beeka. Overtime ni beektaami? Overtime ee miskiina wallaahi. Overtime yoo jedhama hundi ol ka'ee ililchaa beeka. Akkasii beeka. Garaagarummaan haganumaa beeka. Overtime amma harkarratti kaashii maallaqa fudhattu ta'a akkaawunti irra seenu waan ijaan garteef itti amantetu. Kammoo baay'ilamni seename kana hagas hunda itti amanuu hin dandeenyetu. Dhiirti immoo itti amante ni jirtitu. 10,000 kaayee waan lakkooysan qabne rabbii kiyya biraa argadha jechuudha. Sheer dalayna jenne malee kadhaamii beeki mucaan kun iyyee du'e. Kadhaamii beeki. Ani kadhatti hin lakkaa'u kadhatti hin lakkaa'in. Kottu sheer bitadhu jechuudha. Nama tokko saahiba kiyya aboo waan takkan arge khayrii ta'a waan tokko sheer wajji taanaan jeen duuba. Maali sheeka jee maallaqa se'e inni. Maali sheeka jee akkan xiqqoo malee dhoysuu fedhe ogunatti. Akkan an nama birootti hin himne. Kaaseta tokko waa wanni wayii tokko waraabuu deema ati iskoonsara taataa sawaabni sheerii hin jeen. Akkana gabbu'e namti odoo lallaalee argu namtichi akka kareefu ol ba'e sun akkana gabbu'etu. Miskiina wallaahi. Duniyaa beek. Duniyaa beek. Sheer ta'uudhaaf lallabaa jiran an amma namni Itoophiyaa dhufe kun namni Itoophiyaa dhufe kun masgiinni Ibnu Abbaas kun isaaf Beeytal Maqdisumaa bara namni Itoophiyaa dhufee asii salaata jettee weeyyidaati Beeytal Maqdisii bar kun akkamiin dhufee salaata'u baraarii akka kiyyaa kana yoo ta'e malee akkamiin dhufee salaata'u laakiin masgiinni isa yaachisa du. Kanaafuu guyyaan har'aa bareeda akka nama tokkotti nuti irraa gammadaadha. Yoon waan dhuftaniif nutti haasawaa jettan anamma waan yeroo xiqqoo tanaaf timboo waan baafnu kana woo karaame jaarsi waan xixiqqoof timboon baasu beeku. Tana ijoollee kennaa uma ja'a malee timboon baasu waan xiqqoof. Waa dhaggeeffanna yoo jettan boru walitti deebina. Yoon kaan ammoo nuti haasawa waltajjiirraa haasawuuf dheebuu hin qabnu du. Alhamdulillah. Isinii gala afaan Oromoo? Dheebuu hin qabnu. Guyyaa akka har'aa guyyaa akka boruu bakka dhan ture beekuun keessan numa mala namni waa'ee hordofa akhiru zamaan kuni. Hoonoo baadiyyaa xarafa dukkana halkanii keessa. Masii galee dheebuu bakka tanaa hin qabnu ammoo dheebuu teessa hin qabna. Masii gala dheebuu namaa hin qabnu teessan ni qabna ammoo. Har'a masgida gargaaraa turre waa dhaggeeffanna yoo jettan namni rabbi isinii qoode waa harkaa qabna dhaamsa qabna kana hoo kalaame bahar kuteessa bahar kutee dhufe kana hoo kalaame bahar kuteessaa beek keessummummaan teenya talaaqanaa fi bunaatii miti saniimi santu kolkoloo saniimi keessummummaan teenya keessummummaan teenya nu dura teessanii dhaamsa nu bira jiru nurraa dhaggeeffatudha. Akkasii beek. Keessummaa laaqana afeeruu afeerri yoo waa namaa goote yoo afeerri waa namaa goote silaa jannataa numa seensiftii beek. Saniif hin cinqinaa. Waan nu bira jira ulamaa'ii bira wayii jira dhaamsaa jira kana moo kanaami. Isin qofaa miree namoota biyya biroo jiru ka sagalee dhaggeeffataa turee jira boo maal ta'e jirni dubbanne har'aa maal ta'e kajuu jira. Silaa gurratti siimaa beek akka nama gandatti. Gurratti siima saboo jarree odoo ishee kutin dubbisin. Otoo sheekkotiin dubbisne. Amma sii galaa? Mee komentii galgala dhaggeeffadhu mee arguuf teessatu. Waan san sirreessuuf namni Rabbi isinii mijjeessee boru walitti deebina. Saa'aa warra kanaa murteessa. Saa'aan beeku an warra warra biyyaatiimi. Yeroo gabaabduu tana keessatti amma hangan amma je'e kanaa ol deemuu jechuun dilii ta'a yoo fedhe. Nabiin hin dhumuun dhuminaa je'e tokko wadaaja keessaa fiigee jedhan. Tafakkur irra qaree dhaabuu dide namticha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Warra kuma garagalche namtichi. Yoom dhaabamu jedhan. Dubbiin dhaabamuu didde. Nama oowwa qaba jedhan tokko hin jiru xiqqoo dur. Booda tokko akkanuma laalee gabaree dadhabe haa. Nabi dhiisee deemullee ni dhibee beek. Dubbii jabduu beek dubbiin. Nabi dhiisee deemulleen itti ulfaate. Namtichaa dhaabuu dide. Booda hoggaa dubbii waliin jabaatte boo aboo nabiin hin dhumuun dhumina hogga jee afrii isaa fudhateetu bo. Amma akkas isin godhulleen feenu inshaa Allah nama muraasallee haa ta'u namni waa dhaggeeffanna je'ee rabbi sii qoode boru walitti deebina yoo rabbi fedhe inshaa Allah. Amma immoo guyyaan har'aa guyyaa bareedaadha. Dubbii masgiidaa hadaraa ati waan qabduun keessaan hafini dubbiin masgiidaa immoo abbaa masgiidatiif kennine. Masii galaa abbaa masgiidaa. Masgiidni immoo haa warra hawaasa Torontooti. Si galaa kun. An amma misaaliif yoo masgiida kana an bite akkasin lakkaawwadhu mee waa si hima. Yoo an bite masgiida kana yeruman an maqaasaa masgiida je'ee maallaqa baase masgiidni ka islaamaa ta'e. Kiyya ta'uu hin danda'u aslumaa'u. Hogguman masgiida je'e Sawaabuma horii kafaluu sanin Rabbi irraa qaba malee masgiida kanarraa homaa hin qabu. Yoo innin tiiysaa, bishaan anaa isin gargaaraa, waan masgiidaa anaa qulqulleeysaa, halaafinnata kana qofa yoonin fudhadhe akka nama masgiida ijaareetti, khidmaa isaa anaa dandaya je'ee yoo waa qooda fudhadhe malee mana kanarraa waanuma ati qabdun qaba Allaahu Akbar qofatu. Si gana afaan Oromoo isinii galaa? Manni mana namaatiimi kun. Na dura eegalame, na booda eegalame, an mariin dhageenye, an keessa hin jiru. Haadha abbaa kiyya, abbaa narraa du'e. Maaliif Rabbi sabrii sii haa kennuu naa dhabdee je'e saahibni saahibaan. Abbaan narraa du'e maa sabrii naan jechuu dhabdee jennaan amma waa sii galee miti sabri je'een jedhe. Ee sabri je'een jedhe. Amma sii galaa? Masgiinni waan Rabbi bakkuma itti dhaqqabde irraa kaafta. Akkasii beek yoo dhugaan Rabbii deemte. Hadaraa nama waan Rabbi irratti komii fidu. Waan keenya irra wal komadhu akka feetetti silaan dhiisi juun dhiiftanii. Dhiisi juun dhiiftanii beek. Dhiisillee ja'aa ooluun akka hin dhiifne hin beekatu. Ammoo waan Rabbii yoo dandeeyse gargaari yoo dadhabde afaan kee ziibba. Walii gallee amma? Walii galaa deemnaami? Gaafii boruun deebisa gaafiin har'aami. Namni na wajji haasawuu fedhu boru inshaallah. Oh, isa achii gaafattanii? Tahaawwaniin hin qeebalaadhis. Eh? Eh. Laa waan ji'uu feete ji'i ati. Namni biroo tokkollee nuu ka biroo hin ji'in isii qofa. Abshir. Abshir, abshir, abshir. Abshir haadha tiyya, haadha siinqee, haadha dirree taa'inaa. Rabbiin jara ati jette san hunda rabbi jannataan haa gammachiisu. Haadha siinqeetii beek. Haati siinqee kabajaa qabdi nu biratti nuti. Isin diyaasbooraa mi isin? Isin bara amma heerri keessa maalirra jira? Rabbumaa beeka beeka. Gara hoogganaa faranjii faranjii taane Oromoo Oromoo taane ee miskiina wallaahi. Haadha siinqeetii beek. Haati siinqeetii haati tun. Sheekota isiin har'a yaadatti kun abboota Abboota gadaa Islaamaati. Kataminaa siimatu. Abboota gadaa Islaamaati. Fuula Rabbii jiran. Warra bu'ura arra isii tanaafillee bu'ura ta'e. Rabbi jannata isaanii haa kennu. Rabbi rahmata haa godhuufi. Isilleen hundi keessanuu galatoomaa. Daqiiqaan amma isiniin jiru kana booda yoo koreen waan dhaammattu qabaatte, koreen haa dhaammattu. Teenya immoo boru walitti deebina yoo Rabbi. Nagayatti.